Shaarmaarkee diraamaa qofa beektanii nashiidaa ajaa'ibaa. Yaa ergamaa qulqulluu tokkollee si madaalu, fuulli rabbii zalaalam siif haa tolu, yaa xaliileen boroyee karaa qabadhe. Nuti ilmaan keeti akkan nu keessa teessee. Ee, dullacha na godhi. Itti fufi, itti fufi. Ee, rabbii si uume sodaadhu jaa. Areeda dheeraa kana qabatee ilmaan keeti gisee jiru. Hawaasni ni amanaa. Ruuhi turgawaa deeminu miilashii deemarra mi'aawaa hin dhalannee maaltu si kitawaa qalbiin hin ifattu zikirite halawaa. Isaafuu actingii Muwaaz bakka ibidda jala akkas qofe san. Muwaaz, ibidda jala eenyu si geesse? Masgiida dheetee akkas yoo kufte irra hin jiru mee. Gaafi. Kana nu deebise amma. Akka oduu san bombaa bareedi. Soomana qaba bara. Oduu achi taphaan dhuga. Yaa Rabbii kiyya keessa nama agartaa. Baajaajni horee kontoraataan horee. Baajaaj gaafa san jiru baara gaarii. A'aa, gaafasi maal warra durii hora. Ayi. Jaafarii fi dhugaatii nuti hin nyaatiin nu jira. Maaliif jennaan waraabbiidha jedhu dhootu jira. Osoo hawaama jaallallu osoo nyaachuu feenu. Gaafanii kaatee galmaa yaaddee madarraa si ejjataa firriinuu si kaadee. Jaalala magaalaa nulaa dura nama jaalatuuf rabbii waraqaa mura kisha keena kaayyadhu banaa dura. Guyyaa har'aan tanaa gaa hoteela B Capital sponsor nu godhanii sagantaa afxiraa kana. B Capital filannoo keenya haa ta'u. B Capital filannoo keenya haa ta'u. Capital filannoo keenya haa ta'u. B Capital filannoo hunda keenyaa. B Capital filannoo keenya haa ta'u. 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 Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, baga baatii kabajamtuu fi jaalatamtuu, baatii araarama irra caaltuu baatii tan taate baga nagaan nuun gahee. Arra Ramadaana sababeeffachuudhaan haala kanaan guyyaa arraa hoteela B Capitalitti B Capitalis sagantaa iftaaraa bareedaa haala kanaan nu qopheessee sponsor nu godhuudhaan yeroo bareedduu wajjin kofallee, wajjin taphannee, bohaarree, akkasuma isinillee bohaarsinu haala kana nu mijeessanii gamanumaanuu isaan galatoonfachaa, sagantaa bashannanaa keenya nashiida keessaa qabdi, mudannoo keessaa qabdi, goofata keessaa qabdi, sagantaa bashannanaa addaa jechuudha. San qabannee dhufnee haga xumura sagantaa keenyaa nu faana turaa isiniin jedha. Sagantaa kana kan qopheesse isa hoteela B Capitalitti kan qopheesse gaa artistoonni Oromootis akkasumas artistoonni Islaamaatis jiranii. Sagantaa keenya kan guyyaa har'aan tanaatti hundi keessanuu warri teessanii sagantaa kana daawwachuu jirtan hedduu hedduu takka irraa gammaddan jenneeti abdii kan qabnu. Jaafarii fi dhugaatii nuti hin nyaatiin nu jira. Maaliif jennaan waraabbiidha jedhu dhootu jira. Osoo hawaama jaallallu osoo nyaachuu feenu obsinee isin jecha teenyee laalu jira sagantaa kana. Kunoo. Jaafar haya ammaan dubbannaan ilaal. An dubbannaan guyyaa har'aan tanaa gaa hoteela B Capital sponsor nu godhanii sagantaa afxiraa kana soomanaa surree jirra, salaata keenyaas alhamdulillah salaannee rabbi nurraa haa qeebalu jenna. Akkasuma akkasii miti moo? An silaa dubbachuu illee hin fadhu beekta. Maaliif anaas hin salaachisee miti? Amma silaa kaameeraa reefu nu waraabe bareedaa ture gosa hin salaachise. Namni bara kan inni salaachisuu hin se'anii bara. Yoo maal dalagaa se'anii bara. Beektaa, baatuma soomanaa ammaa kana seenaa soomanaa irratti rabbi na kaaseetiin yaasiinii fi firoo fudhadhee ganda namaa dhaqe moo. Wayin irraa artanii? Amma fudhadhee giseen dhaqu miciyyoo manaa hedduu bareeddi. Hangam takka micoo seenanii nan gaafatin, micoon lafa qomu. Maaliif beekaa lafa seenan qomu. Amma hoggaa kana sheeka yaamaa, sheeka yaamaa, sheeka yaaman. Sheekni Abdullahi Bishitaan ammoo jinni nama insi eessaa dhuftan? Jarbarraa dhufne. Isin nam meeqa? Nam sadi hay alaas keessa na naqanii. Haya, maaliif seente jee gaafateen beektaa ka duraa ati ka duraa. Maaliif seente? Gaafii amantii Islaamaatiin gaafachuu fadhe. Kuni firoodha. Kuni firoodhaan jeemoo. Ati yoo filmii haaree takkaan dalaguu fadhe, daarikteeraa wajjin hin jira. Ana baana jee. Isaa filmii haaree dalaguu fedhe. Amma gaa baha Abdullaa bahi yaani firoon ana dhiisaan bahu, gaafii ayyaa fitadhaa ana dhiisaan. Bahi, hin bahu. Akkas isheen itti qare firoon bahu. Haya, boodarran dhiisi, bakka ishee kan hin ba'a. Maaliin baata? Daaraan hin ba'a jee. Daaraa baxabbatanii. Akkasitti daaraa dhugee bee. Amma tayaa siinii hafe, atoo maaliin baata? Anis kookaan hin ba'a. Kookaa abbata qabdi naan gahu. Akkasi kookaa eeqatti guutanii kookaa akkasi dhugee kookaa bee. An ba'uun dide, isaan na naqeeni. Isaan na naqee ba'uun dideeti akkasitti hafe. Akkasitti narra booda ganda waan dhaqu jeeti. Hanga ammaa keessa jirta jechuudha. Akkas waan taa'u qabu. Maaliif jennaan hawwanna isin na geessee. Waa sobduun lallan. Sharmaa kee hojii gisee teessu maaliif hangafa keenya waan ta'eef jecha, keessattuu gisee teessee hojii iddoo bashannanaa dheexee fi akkasumatti illee hojii barcaa gootus osuma kobaltuuti barcaa keefettaa jechuudha. Saniifuu hedduu takka galatoomni, nuti ilmaan keeti akka nu keessa teessee. Eh, dullacha na godhi. Itti fufi, itti fufi. Itti fufi. Hawaasni dhugaa qabu. Dabbaar ilmaan keetii jecha haadha keeraa qabsoo kennu. Mee Rabbi isaarra itti fufi. Mee Rabbi si uume sodaadhu jaa. Laal, mee amma isin mee ragaa ba'a. Areeda dheeraa kana qabatee ilmaan kee tiksee jiru. Hawaasni ni amanaa. Itti ragaa. Ni jaa yoo fedhe daffaa. Itti fufi sagantaa keenya. Maaliif atiitu nu dura eegale, karaa ati tattaraatte yookaan kaan ammoo Ahaa, akka sirreeffadhe. Amma sirreessi. Ibidda ati bobeessitee yookaan kaan ammoo qoraan shiddee bobeessitee daaraa ati gooterra nuti deemu jirra. Hedduu takka galatoomne, nu keessatti argamu keetiif hedduu takka kabajaa si mala. Thank you, galatoomne. Yaasiin gizee hedduu naan jaa jecha kana guddiseen si galateeffadha. Gizee yeroo hedduu beektaa, hamilee waliif kennuun barbaachisaadha. Aadaa godhachuu qabnaa jechuun fadha. Amma karaa roobsanichi achi dabarra. Roobsan irraa wanni na gammachiise, dhiyeenya kana fandishee ijoollee araaramee jira. Artistii keenya jaalatamaa fandishee wajjin walii araarame. Sababni walii araarames gaa fandisheen dhiyeenya kana miidiyaa irra bahee mudhii isaa keessa wayii qabaansaa san garsiifame. Saniif ta'u maaliif akka ta'e hin beekne, araara buusanii jiranii manzuumaa isaa takkaa jira miti. Salaam aleekumaam hayyama isaa malee godhee beektaa wanni sana. Anillee hedduun itti muufadha. Boru anillee yoon hin jee na dura akkas jaajeetiin duraan tiyaare, amma walii araaraman, nashiidaa isaa kaammaan tana dalageetti hawaasni hedduu jaalatee jira. Keessaafuu actingii Muwaaz bakka ibidda jala akkas kofesan. Waan siramoo. Muwaaz, ibidda jala eenyu si geeyse? Masgiida dheetee akkas yoo kufte irra hin jiru mee. Gaafi. Kana nu deebise amma. Assalaamu alaikum. Akkami jirtan, daawwattoota keenya? Guyyaa tana egaa namoota gurguddaatu asitti argama. Ijoollee teenyaa, namoota akka wal jaalannu, wal kabajnu, hojii aartii keessa waliin jiru. Sagantaa tana ammoo akkanatti bareechee Jaaffeen qopheessee nu yaamutti galateeffataadha. Galatoomii Jaaffee jechuun barbaadani. Akkasumas hoteelli Bi Kaapitaalis miidhagina sagantaa kana duuba akka malee isaantu duuba jira. Asumaanuu horii nama keenyaatti haa galatoman isaanis jechuu barbaanna. Sharmaakee egaa as keessa Sharmaakee fa'aa waliin jirra, namoota gurguddaa jira, Saalaa fa'aatu jira, Firoo, Obsaa, Jaaffee, Yaasiin, namoota hedduutu jira. Namni ijoollee tana wajjin taa'ee kofluu malee afaan obbo tokko afaan walitti hin qabatu. Haga ammaa koflu jirra. Sharruu, kallattumaan gaafii ta'ee si deebisu. Bakka sunitti yaadni keenya nuti ifaan hin jiru, namni tokko gaafa saahibboottan biraa, maatii biraa, firoottan biraa, bakka namni tokko gisee dhiibamee be. Firris firraa dhiibee, saahibnis achi tuffateeni waa ja'uun gisee kophummaan si dagaamte eessa galte yookaan maqoo baataa bara. Bakka maqoo baateeti Rabbii kee kadhattaami sanumaan yaadameeti. Kophaa jira bakka san, bakka ifaan jiru miti, akka warra duritti yoo wanti jennu taate gaara keessa fa'aa maal shidatte, ibidduma shidattoonni biraan jiru. Ammoo hanqina xiqqoo kaameraan angilii irraa fudhatanii irraa ta'uu mala malee, san duuba siyaajaatu jira, salaachuutti jira. Salaadheetiin gajje'ee Rabbiif. Jecha san namni maal dhaggeeffanna? Maa wanta san qofa laala? An siifin sujuuda adda kaa'ee lafa jaa. Jecha san silaa dhaggeeffatu. Eenyu sujuudame ibiddaa fi miti yaa. Allah mata dureen sunu Allah yaa Rabbi si. So kanaafuu ka sujuudamuufis ka sujuuddiin maluufis Rabbi Rabbumaaf sujuudame bakka sanitti ammoo ifaan waan hin jirreef. Ati lambaa maa fayyadamni hin jiru malee. Ifaa akkuma ifatti fayyadamni malee ibidda san jechuudha malee waan biraati intenshinii biraa achi jira. Sagaleedhaan nu jeeqaa bakka sana hayyee. Waywataa halkanii yeroo dho'iisaa Sirni khayrimimmaan fuula isaa Hamtuu hundarraa sittiin deessaa Kottuutii naa baafadhu meeqeessaa. Gootonni keenyaas nashiidaa kana hedduu jaalatanii jiranii bakkuma san illee muraniiti TikTok irratti illee hedduun gadhiisu jiranii. Kanaafuu irra deddeebi'aatii akka bunaatti laalaa isiniin jenna nashiidaa roobsan kana isaanumaatu kana laalu jiru ammaas fideeti obboleeyyi keenya saalaa. Waan ajaa'ibaa gadhiise moo? Wanni inni gadhiise namni hedduun istaayiliinis adda ture hedduu jaalatanii fi jiranii. Ta'isaa amma nashiidaa bira kutee manzuumaa taatee jirti. Namni jaalatee jira jechuudha. Ammaati fandishee hojii araara buustee isaa wal loluu deema. Mee kara saalaatti as dabarraa saalaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jaalawwan keenya qaqqaalii. Daawwattoota keenyaa fi akkasumatti warreen yuutuuba Jaaffee Tube daawwachaa jirtan hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbii isin irra haa jiraatu. Egaa proogiraama akkanatti bareechee obboleessi keenya Jaaffee Tube nu yaamuu isatti hedduu takka galatoomi jennaani akkasumatti qoonqoo babbareedduu tanaa fi waan babbareedaa biyya Arabaa nu fakkeessan kana Bi Capital magaalaa Dirree Dhawaa keessatti number 1 tahee deemee jiru kana isaanis hedduu takka galatoomi jennaan. Akkasumatti karaa nashiidaa fi dhaggoo. Egaa nashiidaan ta'e tuni akkuma namni dhaggeeffatee namni hedduunis jaalate kanatti nashiidarraa karaa manzuumaa fakkaattee dibbeenis amma ati waldhabbiin ta'e fandishee wajjin. Galatoomi naan jee bakka karaa keenya dhufte. እና sani beekaa nashiidaa gizee daleednu akka namni si beeku alattis gizee daleedee gurra kana gurra namattis haaree ta'a. Moor namni akka jaalatu ta'a. Waanuma takkaan namni nu beeka guddaa. An karaan hundinuu naaf takka. Karaan hundinuu naaf takka. Sababa sanitti yaada yoon akkana jijjiiree hawaasa keenya jaalachuu malaa jedhee akkasitti dalage. Alhamdulillah hedduu takka jaalatanii jira. Namni hedduun jaalatanii jira. Ati amma wannummaan gamas deemteef fedhii uummataa gamanaanis kan nama jaalatu guutuuf jecha jechuudha. Akkasuma. Beeyta hawaasni keenya wanni beekuu qabu nashiidaa hoggaa dalagamu kilaasikaala fayyadamuu fi dibbee fayyadamuu san ummatuma warri muuziqaa yookaan sirba jaalalaa dhaggeeffaturraa gamana as fiduu barbaaddaniiti malee irraa hambisuus numa dandeessanii garuu uummanni karaa muuziqaadhaa jiru san gamana haa deebi'u jechumarraayi ergaalee hadiisaan himamu nashiidaadhaan ibsuu barbaaddanii akka ta'e hawaasni gamanumaan hubachuudha qabaa. Obsaaf magaalaa Dirree Dhawaadhaa Adaree biyyoo dhaqe. Tan baranaa tan ji'a soomanaa qofa ilaalan osoo hin taane ji'a Arafaatis ilaalaniiru. Ji'a Arafaatis osoo dhufe mana. Amma shawaalaas ilaalama. Ani dhibbaa dhibbatti si maaqa. Shawaalaas ilaalama. Arafaas yoo rabbii jedhee ilaalama. Arafaa roggaa dhumes. Arafaa dhufus ni ilaallu. Abshir jee. Daawwattoota keenya sagantaa keenyatti akka bohaaraa jirtan abdii guddaa qabna. Tole egaa daawwattoota keenya gaafa duraa nashiidaa nuti dhaggeeffachuu ture manzuumaa dhaggeeffachuu ture keessa. Ganda jaalalaa magaalaa nulaa dura nama jaalatuuf rabbii waraqaa mura kisha keena kaaya dubanaa dura yaa rabbi si kaadirii yaa rabbi si kaadirii du'aa'iin irraa teenya tazaahirii ati sattaraa keenya nu sattarii. Shaarmaarkee diraamaa qofa beektanii nashiidaa ajaa'ibaa. Tan mataa isaa qofa gadhiifatte takka qabda. Ni qabee. Ni qabee. Salii alaa Muhammad, Muhammad keenya hayyuu, maraa maraa keessa sirrii namayyuu, Rabbii dawaa si godhee si yaamanii bakkayyuu. Yaa ergamaa qulqulluu tokkollee si madaalu, yaa ergamaa qulqulluu tokkollee si madaalu, fuulli Rabbii zalaalam siif haa tolu, yaa xaliileen boroyne si karaa qabanne, yaa xaliileen boroyne si karaa qabanne, hajjiina yaade gara maaliin deema karaa, hajjiina yaade gara maaliin deema karaa, nama sinqii qabu hajjii zayyara, sheenaa tanaa na ajjeese yaa shafii alwaraa. Aboo yoo Rabbi jee gaafa yoo malqiyaamaa gaafii malee jannatumaa yoo. Kanaafuu amma gara as dabarraa saaladdiin keenya manzuumaa takkaamnee rahaan waa goonsamu. Allah ya Rabbi gaarii Rahman Rahim ya Bari Allah ya Allah Dakkareetti si farsaa imimmanis na guute Islaama ta'uu kiyya ogguun fiin yaadadhe tola kee Rabbi koo imimmitu dubbadhe nimateeti malee arganne filadhe. Tola kiyya Rabbi koo imimmitu dubbadhe nimateeti malee arganne filadhe. Ruhi turgawa deminu milashi deemarra mi'aawa Ingalleen dhalannee maaltu si kitawa qalbiin ni fattu zikirite halawa qalbiin ni fattu zikirite halawa. Fiirarraa kadhabdee maaf eeggatta hawarraa Haamilee tee cimsii tattaaffii jajjabaadhu ana fi atiifis rabbuma keeddadhu gaafanii kaatee galma yaaddee manarraa si ejjataa firriinuu si kaadee duydanatti galii gadda gammadee gama koo darbataa namuu waan barbaadee ani garuu imalli kiyya dheeraa Rabbi wajjin almatu haana firaa ilmi namaa ni tolchanii dogoraa Rabbi malee eenyutu si sattaraa Fiirarraa kadhabdee maaf eeggatta hawarraa Haamilee tee cimsii tattaaffii jajjabaadhu ana fi atiifis rabbuma keeddadhu. Galatoomii siin jenna. Beeyta namtichi nama Rabbiiti, nama hedduu Rabbii jaalatu. Kaan immoo kan Rabbii quba hin qabne amantii takkaa hin qabu. Okkolaatti dhufe beeyta. Maal taatee jeen dalagaa Rabbiiti jeen. Rabbiin kun maali jeetum gaa amma ajaa'ibu jira. Amma baattii takka booda mana isaa dura sharaa dhaaban namticha okkolu kana jechuudha. Hoggaa kana sharaan guddaan kun hoo maalii jaa'ii gaafate kaaboo. Aboo bar namticha sanaan dura miilli cabee isaatutu du'ee maal ta'ee du'ee. Mana Rabbi du'e jaaniin. Hajji dhaqeeti beeyte mana Rabbi du'e. Haay itti xiqqaate jeen boo. Namtichuma Rabbuma ganda isaatti isa miila cabse inni mana dhaqaa fi. Maal jechuu barbaadeeti nama Rabbi hin beeyne Rabbi nun godhini. Nama Rabbi hin beeyne Rabbi nun godhin. Ha? Kanaaf amma namichi maal seenee beektaa? Rabbuma kanaa nama see. Kanaafuu Rabbi yaadachuu qabna. Warra gizee hunda Rabbi yaadatu nu haa godhu. Namni Rabbi hin beeyne gaafa yoomal qiyaamaa azaaba seena qaxxita. Gaafii malee. Kanaafuu nama akkasii Rabbi nu hin godhin. Kanaan isin jechuu barbaada. Amma gara firootti achi dabarra. Firoon dhiyeenya kana Love story ajaa'ibaa jira. Lakkii love story jirani. Love story ajaa'ibaa jira. Kanaafuu mudannoolee jaalala keessa qabu akka nuuf ibsu barbaanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee hundi keessanuu akkana bareedanii asitti argamuu keessaniif hedduu galatoomaadha. Itti aansee obboleessi keenya Jaaffee Tiyuub sagantaa kana asitti qopheessitee nu affeeruu keetiif ati hedduu si galatoomfanna. Itti aansinee akkasuma hoteela B Capital kan magaalaa Dirreedawaa keessaa number 1 ta'ee deemu jiru kanallee nyaata bareedaa kana asitti nuuf qopheessee Jaaffeerraan asitti nu affeeruu isaa isallee hedduu galatoomfanna. Yeroon barana love story waa'ee jaalalaa irratti ibsa nu haa godhu jaanii. Ani dura jaalala durallee mudannoo takkaan qaba magaalaa Dirreedawaa kana keessatti. Mudannoo kiyya dubbadheetiin si booda love story gizee isa hundi isaaniitu gizee haasawan. Kiyya isinii fidaan isin ja'a. Magaalaa Diredawaa gaafaan dura dhufu haboo takkaan asii qaba haboo tiyya malkaa jabduu bareedduudha tuffaa fakkaatti. Heerumtee? Itti fufi itti fufi. Rabbii umrii naaf haa dheeressu ni jirti ammallee. Ani jirri asii jira. Dhufeetiin gaa amma Taayiwaan kana bira bu'ee aboon tiyya dubriin tiyya ammaas Taayiwaan keessaa mana uffataa qabdi. Isii biran dhaquu deemu. Baajaajniin koree kontoraataan koree. Baajaaj gaafa sana jiru lakki baaraa gaarii. A'aa gaafasi maal warra durii oolu. Haali jiru. Baddeen gaddaa maal taate. Gizeen dhufee baay'ee seene bikkinan irraa seenes Taayiwaanuma bira. Taayiwaan dhageessiin jeen. Mee dhaggeeffadhu. Shirna godheetuma asuman na buusee Taayiwaan si fidinaan jee kunis. Haaya jeetiin kafalee bu'eerra. Dhaqeetiin dhabee garagalee ammas xiqquma bilaalichi deemee aduun na binaan ammas karaa wallaalemi Taayiwaan na geessi jeetiin koree tanaas. Kunis lakkaachumaa fudheetuma shirna godhee achuma na deebise kunis. Taayiwaan si geesse naan jaa maallaqni irraa fudhata kunis. Maallaqni naan qabadee dhufeen qarshii 200 moo kan. Hoggaa baay'ee tar lama fuudhee asichi na geesse asii dhabe amma qaxxixaa malkatti hin deemu deema. Malkaa na geessin jeen amma kanaan. Kuni amma akkaan hin beeknes gaa na harkee jira lala. Naannoo uma Taayiwaan kanarraa na fuudhe kunis. Obbo Sadi Taayiwaan asirraa qoree miti. Sayidoo na geesseetuma malkaa kunoo asuma naan jee na buusee kute amma. Yaa obboleessa kiyya. Silkii isin qabu beekan. Karaa booda deemee deemee mana daabboo Somaalota takkaa jira warra gurguru. Achi taa'ee tumaan gaa daabboo fi ful kana qarshii 15 immoo kanan naaf bitadhee taa'ee osumaan nyaadhu. Ajaa'iba waan si ta'u ijoollummaan teenya daabboo bituuf dhufanii akkasitti ol seenee jechuudha mana. Akkasii warri taaksii magaalaa kana keessa dalagu nama haarii gisee magaalaa kana. Ilaal waan takka waan amma waan inni dubbate kana waliin qixxeessaa fi anis waan hin quba qabuuf beektaa. Namoota haaree kana gizeenii fi dhufee magaalaa Dirree Dhawaa akka isaan barataniif isaan barsiisuuf yoo afaan ittiin himan hin baratan hojii yoo agarsiisan malee hojii agarsiisaniiti akka inni barnoota fudhatuuf amma kan inni irraa hir'isee jira. Maal godhanii karaa mannaariyaa kanatti kaartoona akkana walitti godhanii gamanaan 100 kaayanii fi gamanaanis 100 kaayanii fi laastikaan hidhanii fi fuula dura darbaniif. San booda inni harkeetii hoggaa fuudhe alla dafii kiisha kaayi jaaniin abbaan dhufu jira kiisha kaayyate. Asi hojii lakkaa hunda qabdu keetuma hanga qabdu naa kanniiti. Keetuma waan qabdu naa kanniiti. Akka guutuu fudhadhu jeen. Ka qabu haa inni qarshii 3000 isaa fuudhee itti kanneen inni rabxaa qabaami. 3000 ofirraa gaggeessee gitee achi deemee ilaalu kaartoona lakkaa hojjira inni maallaqa see kaartoona. Hoggaa kana firoo keenya irra ilaaliin hin jee. Maaliif jennaan si barsiisu jiran kolleejiidhaan. Guyyuma tokkichaa san godhanii malee guyyaa kaan hin godhamne maaliif jennaan muuxannoo harkatee haa. Yoo silaa afaan itti himan hin amanu. Ni mana amanuumi. Tanaaf kolleejiidha si barsiisanii firoo keenya akka qurramatti hin ilaalin. Gaaf tokko Somaaluma keessatti Karabbeer irraa osoo deemu jirruuti Wacaal irraa baanee Karabbeeritti achi deemu jirra. Akkasitti gurbaan tokko karaarra nu qabe nuti ijoolleedha gaafa sanii akkasitti gisee karaarra nu qabu. Mucaa hojii deemu jiru kun nurra guddaadha inni. Afaan Somaalee likki beeka. Nama Jijjiga keessa ture jechuudha. Jechuun jijjiguma keessa dhalate jechuu dandeessa. Afaan Somaalee likki beeka. Akkasitti Oromoodha inni. Akkasitti gurbaan nu qabe kun gurbaa guddaadha. Nama guddaadha. Barri gurbaa kana yoo nuuf wal taane tumuu sunuma dandeenya jechuudha. Garuu ijoollummaa waan nu jirtuuf jecha sodaannee nama iyyuu nu dhiisa. Akkasitti mucaa guddaa kana qabe isa. Horkaala jeen gizee qabu miilla isaa asirra miilla isaa asirra kaa'eeti miilla qabee morma gubbaa kaa'ee ishee booda inteet ku socotaa jeenete akkana gubbaan laaleeti ani Oromoo maa ani Oromoo miti. Si galee addoo maxaa taa'ee jeenete Somaaleedha ani si galee achi booda akkasitti isa san gaddisee nu jala fiigee makiinaan takka dhufteetu Hiluxiin roobaan roobuu ture makiinaa san irra baanee jalaa kunne mudannoo kanumaan na mudate mudannoo hedduu dhagaati. Namni illeen yoo dubbiin jabaatte akkasii saba isaa jijjiira jechuudha. Akkas. Dubbii isaa wajji wal qabatee kanumaan sii godha. Kara Jabuutii fi Dawwallee osoo deemu jiranii nam sadi. Aboo mudannoo ajaa'ibaa jira. Waliin deemu jiran saahiboota sadii giriillee qaban. Qolamaa ta'a jaaniin hawwiyya jee kaan ni beeka. Adna jeen labadeen waa walaalaa jee. Kasadeessaa takkaadha maqaan isaa. Adna jaaniin saddaddeen walala jee boo. Saddaddeen walala. Walala. Saddaddeen waa walala. Jechuu qabaami amma inni saniin tolche jee saddaddeen walala jee. Sadaffaan amma keessa dhawanii afaan jallistee tolche jaaniin. Gaafa duraanii irra guddaa qabsoo maaltu ture beektaa? Jabuutiif Dirree Dhawaa jidduu yoo afaan hin beekne si miidhuu turan jechuudha. Kanaafuu amma rakkoon akkasii illee furamtee jirti. Gaaf tokko masgida dhaqee salaatee aboo laal guyya san imaanni akka gaafa isaanii takkaan haaseen hin beeku. Aboo jannata seenee bar gaduma biitumaan jannata seenaaf hin ta'a. Eegas booda qalbiin kun na taragaagooyte nama rabbii callaa kana ta'e imaana irra gutee akkasis ishaayii salaatee sunnaa irra buusadhee du'aayii kadhadhee ka biraa kaafe mee salaanni biraa ni jira jedhee barbaade sunnaa hunda irra deddeebi'ee achi gabbee. Kiseen gabbee akkanatti harka qalayyee waa kadhatu kana jechuudha. Maskiida jala jijjiran. Saanan gabbee san Ummanni san kutanii jiran ni turan nin turee gabbee. Bakka san warra tokko kan makiinaa eeggatutti tattaa'u jira. Gabbeetiin kaa imaanaan qalbiin na guutamteemi. Callaa takkaa qaba biyya keessaa. Qarshii meeqa beeytani? Bardi lazii shilingii fi Qarshii cala callaa tanee amata bari mudannoo amata afur kana duraati. Shilingiin keessa ni jirti. Qarshiin keessa ni jirti. Qarshii akkana laa mudawwara kana cinta kana. Callaa kana baate. Akkana hammaareeti. Arraqa imalaal imaana beekta laal imaana qalbii mana ta'e. Bishaan akkana jee uummanni akkana gubbanna. Lakka uummanni tasaafarii makiina eeggachuu jira. Warri dhalaa tokko warri dhalaa tokko callarraa jedhuma. Kootu ilma haadha. Dhiira. Mucaa san mucaa san achidha ka dardaraati kun. Lakka nama inni jaalatutu dukkaana sanii waa gurguru jira. Dukkaana san dukkaana tokko jira mucaa barreessa tokko achi keessa jira isa kana jaalata. Ana akkas jechuu fi isinis achi as ilaalu. Ol keetu mana sabbate. Hay. Ifa masii miti bari isiifin kan na jeetiin jedha. Akkasittiin imaanni kiyya zeeroo deebi'ee saniifuu imaanni kisee namarra kutees badii nama naqa. Gisee sirraa irra ta'es badii si naqa. Saniifuu wanti hundi qiyaasa tolti. Xiqqoo mudannoo salaataa jennaan hin yaadadhe. Ijoolleen ture beektaa? Saayibboottan ijoollee turre. San booda walitti qabamnee nama sadii moo akkana ta'aniiti. Ganda irraa baane soomana beektaa? Soomanneeti ganda irraa baane ijoollee turre. Sanii ashawaan deemnee miilaan deemnee gartee karaa baaburaamaa sanii miilaan oofne laaffanne asrii azaane baaburaama bira masgida baaburaama tokko agarree seenne. Laaffadhe beektaan rabbiin keessa namaa harkaa jeetiin amalee uummanni ijoollee saayibonni kee oodota salaatan bakka odoo san boombaa bareedi soomana qaba. Uduwacha zaman dhuga. Uduwacha dhugeeti. Qulqulluu yoo jirti bishaan waan dhuge beektaa. Kun ka uduwaati jedhanii. Ka uduwaati jedhanii dhugeeti. Kan booda hin laaffadhe beektaa. Akka malee laaffadhe ture. Ka uduwaa jee dhugee dhugeeti. Kan booda Saalaan godhe waan kanatti. Akkasitti gizee isaan salaatan isaan duubaa dhufee salaate. Waan beektan harkaan salaati. Yaa Rabbii kiyya keessa nama agartaa. Yaa Rabbii kiyya wallahi bishaan waan dhuge akka kana hin dhoofsa. Akka kana dhiise yaadis yaa Rabbii kiyya jedhee. Nama na tasiisee na godhee sadarkaa tolaanatti oolee kan miilaa fi harkaa. Uumama kee ilaaleen jabina kee harkaa Hamiitiin muradha facaafadhee hurkaa Alhamdulillah Alhamdulillah Qabeenyi fatanaa sila dhuufsifanne Katamaaf miskiina akka hin daganne. Tole egaa daawwattoota keenya nashiidaa keetiif gammadnee jirra. Daawwannu keenyas akka gammadan abdii guddaa qabna. Akkuma reefutti dubbadhe sanitti nashiidaan teetuun tan akka bunaatti irra deddeebi'anii gizee hunda dhaggeeffatan waan ta'eef yuutuuba kee kan nashiidaan kun itti gadhiifame obsaa sulee kan jedhu namuu sabiskiraayibs godhaatii seenaa daawwadhaa fi sheeris walii godhaa isiniin jenna. Obboleessa kiyya galatoomi ati. في المدينة وجد السكينة قال يا نبينا السلام عليك قلبي في المدينة وجد السكينة محمد نبينا السلام عليك صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله.